ورمو غيث warra abaa wajjin qawweedhe bara hanganaan abaa keessa qabsaawaa jira juu hagartee qabsoon teenya sun sirrii miti opiidiyoo sirrii warra juungarreeti onlaayinuma kanarraa warra haasa'u kana abaa wanni godhaa turre qawween abaa keessatti teenyee dhawaa turre sun sirrii miti warri sirriin opiidiyoodhaa warra juungarreeti asirra arkite moon arkin opiidiyoo gartee oromootiin cabsuuf sabboontotatti daakuuf oromootiin dadhabsiisuudhaaf shaabiyaa fi TPLF jaaratan tagartee mooraan oromoo burjaajiidhaan mooraan oromoo waan gartee burjaajoyteef rabbiin carraa kenneefi opiidiyoo duriis ummata oromoo gatuu turte arraas ummatuma oromoo gatuu jirtu taayee kana bar duriis abiyyumaa fi lammaa hidhuu ture bar nama biroo hidhe si fakkaate lammuu mamma sabboona jennuun kana kanumaa hidhuu ture bar abiyyuma mamma muummicha ministeeraati jettee ilma abbaa gadaati aangoo qabate jettu kanaatu bar oromoo fannisiisuu ture tasfaa'uun camadaafa naayiroobiidha sigale basaasee kadeebisiise hayyoota oromoo kagartee haayilaandii cidhaan irra fannisiisuu ture alamaayyoo garbaabaa faa kagartee isaa wiilcheriin taa'u qaallittii keessatti rashansiise abiyyumaa bar sigale hay oromoo bar namni keenya kun maal ufatee na ajaa'ibs namichuma dheengadda aabaa odii eeggartan jee akkasin nama caraa ture nama rashansiisaa tureetu muummicha ministeeraa ta'e jechuudha. Hay bar aabaa'ummaan teenya sun dogoggoraa aabaa'ummaa jechuun ka tokkummaa oromoo barsiise ka oromiyaa uume daangaa oromiyaa saraarsise qubee afaan oromoo tana dhalchiisee akka hojiitti hiikamtu godhe alaabaa oromoo tana bocee kaayee alaabaan tun akka saba alaabaa qabu saba aadaa qabu saba afaan qabu saba safuu qabu saba gartee biyya qabu saba gartee biitisaa daangaan isii beekamtu khalafa kaaye ichi keeysaa lolaa tureeti as deebi'ee warra diinaa ergamee wanni kun hundi kan milkooyne godhaa ture ay nuti sirrii miti isaan kanaa sirrii warri jiru gartan moon garreesse sigale akkanaa kana fa'aa uume gartee tokkummaa oromoo kana laafisee caccabsee sigale oromoon ifitti deebuu qabaa ifitti araaramuu qabaa wanni hin juuftana jechuudha arrayoo ati khaatee gartee ummata kana dhumuun qabu namni du'uun qabu namni buqqa'uun qabu gibiraan namni gidirfamuun qabu qotee bulaa manni irra diigamuun qabu horiidarii jaaniiti gartee bakka gartee manni tokko faan jiru mana tokko dhaqanii diigan baaboo maal godhuu deemta kaabire bar horiidariin godhu jira miskiintichi ilmaan kudhanii wajji ala darbama memma harargee maayumaa fudhadhu haramaaya mana ummataa guutuu san diigan mee maaltu dhufe wanni dhufe oromoon magaalaa keessaa buqqa'u oromoon magaalaa keessaa baqachuu soomalee achiin itti diranii soomaleen amma ijaarsa seeraan alaa haga tulluu guuleetti ijaarachaa jirti jechuudha abiyyi asii horiidarii jee gartee wallaalaa kana gabbuqqisiisa ummata buqqisee hiyyoomsee qorqorroo takka bituun hangam takka ulfaatti immoo sigale asii gabbuqqisa soomaleen ichiitti ol deemti jechuudha amaarri gubbaatti gad deemaa jechuudha oromiyaa gartee caccabsee zeeroo godhee sigale ummata gartee if jibbe ummata oromoo ummata naa uuyi oromoo jechuu yoo dhagaan akka namni sibiraa ceehu akkasitti sirritti irra dalagu jira jechuudha sigale saniifuu ummanni keenya waan arraa tana booda gartee warra gartee dhaqee mootummaa tana deeggaree isinii himuu jira akka kiyyaa kun booda gartee aboo bari ilma keenya seene maarree kee hin jiru ilma jennee isinii himuu jira sigale nuti warra nu fakkaate ji'ee dhaqeetu isinii himuu jira jechuudha gaafa dheenummaas qofaa teenya dhayne hayyoota hunda dhaqe nu qofaa miti sigale beeytota hunda dhaqe beeytonni hundi dhawaatuma dhawaataan gartee suuta suutaan waan kana jalaa galaa dhufanii jechuudha
karraamaayyii hafe nuyi jechuudha dhiirri reefa nama fi sagal gargaggalchanii dhiiru maaliif himee waan kana qabsoo Oromoof fidee dhiiga Oromootti bahe qaalichi kuyyoo kutee sabboontota kana as keessa kunuunsinee as keessa jaarree sabboontonni kun ol ka'ee ol bahee aangoo san qabatee gartee shiifti godhee karaa dubbii akka Oromoon barbaadu sanii jijjiiruu danda'e jennee achi keessatti gatii kafaluu turre jechuudha. Waan sabboontota iyyuu san cabsee dhawaataan guutuu ajjeesaa fi dhiiga dhugaa fi wadala qofa tarrifannaan hin danda'amu jennee sabatti himu jirra jechuudha. Boodanuuf fakkaateen hin taatu jechuudha. Saniifuu Oromoon yoo if baraaruu barbaade if baraaruudhaaf yeroon isaa amma jechuudha. Yeroon isaa amma. Itti aansuudhaan hayyoonni keenya waan ajaa'ibaa waan gaariin gabba'uu deemanii jechuudha. Dubbii bareedduu gad dhufu jira jechuudha. Qabadhaa ta'an dubbii tiyyatti dhuftan. Dubbii ajaa'ibaa gad dhufu jira jechuudha. Amma woboon humnaan tarkaanfii isaa sirriitti lafa qabachaa, lafa to'achaa, lafa gartee dhawaataan waan kana dadhabsiisa diinagdeen namichaa zeeroo ta'ee jira. Ati mootummaan tokko muka guddaadhaan siin jennu dura. Muka guddaa kana qottoodhaan har'aas hoomarraa murtu, boruus hoomarraa murtu, iftaanis hoomarraa murtu. Osuma irraa murtu qilleensi guddaan tokko dhufee hucciisa. Qilleensi sun osoo hin dhufne if qopheessuudha jiranii jechuudha hayyoonni. Qilleensi sun akka dhufaa jiru laalee harka namni waa argu. Uummanni keenyaas gartee kana jala kursii qabnaa osoo hin taane isa booda maaltu dhufaa? Isa booda maal mootummaa akkam qabaachuu qabna? Mootummaa gandaan wal qoodu gosaan wal qoodu kana qabaachuu qabna moo? Mootummaa sirna nuu jaaree Oromiyaa tanas sirna godhee namni dandeettii fiitiin filamee dandeettii fiitiin bakka gartee isa barbaachisu taa'amoo akkanuma ganda jaaraniituma gandaan garee walirra jaaranii sigale gandi tokko ganda tokko faarsa gandi kuni ganda kaan faarsa Oromiyaa akkam qabaachuu qabna je'ee Oromoo yeroon itti yaaduu qabu ammaa jechuudha. Abiyyi is over. Abiyyi du'eeti kafanamee dhiinee irra salaannee qabrirra geessinee awwaalarra wallolu jira jechuudha. Akkanatti awwaalamu akkamitti awwaalarra wallolu jira jechuudha. Kanaaf fala kaa'u hayyoota. Hayyoonni fala qopheessanii jiran jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii bahuu deemu. Sigale yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii bahuu deemu. Yoo inni ka'ee eenyuchi kaayyattan? Yoo inni ka'ee eenyu jira? Yoo inni ka'ee miixirkishoo jira? Aboo bar osoochi ka'ee isa kaaftee harreechi geessite harreen namicha kana caalaa biyya bulchiti. Sigale hayyoota gurguddaa wayyaanee cabsee wayyaanee gartee fuudhee maqalee galchee san osoon tattaa'aa jiraniiti. Osoon hayyoonni bebbeekamaan kun osoon woboon jirtu osoon jaawarfaan jiranii osoon lammaan taayyeen faan jiranii sigale osoon hayyoonni bebbeekamaan kun jiruuti sigale yoo inni ka'ee eenyu qopheeffatan yoo inni ka'ee maaltuchi jira yoo inni ka'ee maal adeero atiin na laalu kun abiyyi caala biyya bulchita dhugaan siima maaliif afaan Oromoo beeyta fedhii Oromoo beeyta fedhii Oromootti hin qaanfattu afaan Oromoo kanaas dubbachuun qaanfattu waan Oromoon fedhuu sujirra oolchuun sin qaanfachiisu osoo afaanuma Oromoo kuma duraan haasa'u sanitti haasa'e wallaahi biyya tana nugusa ta'ee bita nam tokko isa bira deemuun fedhu namicha gaafiin Oromoo isa biratti gartee biyya diiguudha. Namicha yoo Oromoo mirga fi gaafatte du'anurraa dhaabi jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha uummata gibiran dabalii yoo jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha ni kijibdaa baharree atiin fiddoo gijeen baandaa Ijiptiiti siin jiru. Uummatatti hin kijibini. Uummata gatiin taane hin kafalchiisini. Amma Oromoo gartee ollaan guutuun Oromoo jibbu jira. Mootummaan kun osoo hayyoonni dhufee bar
hayyoota kana gaafa isinin mul'ate galatoonfachuu ta'an amma jaawarni balaaleffattanii gaafa wanni jaawar dalagu jiru tun isinin mul'attuu dhufuuta. Bar Oromoo biyya qabattee jonosaayidii gootii Tigree caccabsitee Amaara caccabsitee Shaabiyaa caccabsuu deemti bakka ummata jeeqaa East Afrikaati. Ummanni kun aangotti maluun qaban jedhanii barayyoonni biyyattii guutuu waraqaa karaa Ameerikaatii fi addunyaa barreessu jiran kun bakka nu bu'u jee hayyoonni keenya iyyee Oromoo seef godhu jira. Yaa obboleeyyan kiyya isiniin galu. Sigale. Kun mootummaa Oromootii miti. Sigale. Ja'aniiti bar hayyoonni kun bar akka Oromoon ummata jenosaayidii arra Amaarri maaliif jibbamanii beekta? Amaar maaliif jibbite? Nafxanyaan nu dhufte, maarreen nu dhufte wanni je'anii jibbaniif maali? Gocha Minilik nu dalageefi bar. Akkasiin boru baratiis Oromoon nu dhufte hey dhaloonni hundi gocha Abiyyi sigale yoo arra Abiyyi mormuu baatte yoo arra Abiyyi dura dhaabbachuu baatte boru Oromoo dhaloota gatii kafaluu ta'a.